Nutillee biyya Arabaatiitti hojjennee jenna. Nyaata distii takkatti bilcheechaa sahaanii takkatti zaraggafaa kennaa fi hojjennee jenna. Mee ilaalaa isaaba biyya Itoophiyaatiin kan hojjetan kanneen gollaatti naqanii kan hojjetan. Osoo carraan kana keessa nu ga'e hoo hin hojjettu shamarran keenya dhugaa dubbachuudhaaf. Kana yoon isin hin jedhamu nan ga'uu miti. Akka tasaa mana akkanaa yoo isin ga'e dirqama hojjetu. Biyyoota Arabaa yoo jedhan qalbii isinitti fakkaatina. Biyyoonni Arabaa kuma takka kuma lamaan nu qaxaratan kuma takkaan kumaaf 200 kumaaf 300 nu kaffalaatti hojii gurguddaa akkanaa kan nu hojjechiisan manoota baay'eetu jira. Mee xiqqoo waa isinii qooda dhugaan isiniin jedha faamiliyaan jiru kana keessatti mana haadha namichaa jechuudha. Gizeen gaafa achi dhaquu ka'anii yaada gurguddaan na qaba. Maaliif yaadni si qaba yoo jettan hojiin achi keessa jiru dalagaan achi keessa jiru ijoollee harawaaf ta'a kuni. Maaliif jennaan osoo hin beekin yoo dhuftan akka tasaa akka achitti yaadanii dhufanii miti dubbiin. Akka tasaa mana hojiin hin jirre yoo si ga'e malee manoonni tokko tokko manoota akka harreetitti hojjettu jechuudha. Mindaa kuma takkittiidhaan biyya Arabaa yoo jedhan salphaa fakkaata. Biyya Arabaa lakkaa'u isin jedhan nama tokko yoo mana gaarii ga'e ishiinu mana akkasii jirteettanii ijoolleen karoorsitan ni jirtu. Carraatu mana gaarii siin ga'a. Carraatu mana hojiin hin jirre si ga'uu danda'a. Saniin booda biyyoota Arabaa jechuun akka harreetti hojjettee jiraatta. Mana amma ijoolleen tuni hojii akkamii hojjettee isiniin jedhee hojii maxaama yookaan immoo hoteelaaf hojjetu jechuudha. Yeroo hundumaa hojiin isaanii haala kanaan. Hojii isaanii kana qofaa miti. Meeshoonni achitti daradaramanii dhufan kun bar isaantu dhiqa. Gollaawwan kanas isaantu dhiqa. Mee ijoollee baay'een hojii kana hojjettanii nama taatanii dhaabbattanii deemtu gizee ho'aa keessattuu affeellama qorrillee haa ta'u mee gizee qorraa ibiddillee qorra namarraa balleessa jennee fudhanne gizee ho'aa akkamitti akka hojjetamu garuu yaaddanii jirtu. Soba fakkaata gaafa akkasii akkanatti haasa'anii dhugaa namatti fakkaatu jechuudha. Baay'een ijoollee keenya garuu gola ormaa keessatti kan madaa'anii baafataniillee kan dubbachuu dadhabanii hojjetanii maallaqni isaanii yoo jalaa badee imimmaan dursee fudhamanii kan itti dhiisan hedduutu jira jechuudha. Hundaafuu kanan isiniin jedhu haala kanaan hojjettanii waan tokko godhadhaa. Biyyaansi gaafa asii galtan waan itti boqottan waan sammuun keessan itti boqotu. Manumaan bakka wayii hin jirre mana amma fakkeenyaaf mana wayii gadi dhaabbanne yoo ta'e shamarran biyya Arabaa gaafa mana namaatitti galte manni namaa boqonnaa siif hin kennu jechuudha. Inni mana haadhaan faamilii namicha ani jara hojjedhu kana re'oota 1,000 qabu yemmigarmaachuu jechuudha. Sanirraa saattoleen jiru hoolonni jiru jechuudha. Hoolonni 600 re'oonni 1,000dha. Isa kana maziraadha kan isaan jiraatanii kan ilmu garuu sarraatinoota warroota dhiiraa Somaalee Itoophiyaa waliin jiru jechuudha. Inni ilmu galgalaaf ganama jaarkaanii abbaa harrisan 4-5tu dhufa jechuudha. Inni sun ganama gollaa agana gagga gollaa 2-3tu daffa. Inni kun erga daffeen booda gollaan kun ibiddarraa bu'e eenyu baatee buusa sarraatinyaa kaddaamaa akka keenyatti. Galgalallee haaluma saniin booda ibii affeella jedhu isa kana affeelanii keessaa bishaan keessaa xuuxxame isaa balixii ta'a. Gizee isaa balixii ta'u kan ammoo isuma kan ammoo akka qixxaatti tolchitee dardartee adduu keessa gootee goggogsita jechuudha. Hojiin kunuyyuu nabseesi baasa hojiin biraa hafu kanarraan tsidaatitu jira kanarraan nyaatatu jira. Jaarsi haadha manaa 3 qaba ijoollee 30 ijoolleen jaarsaa bichaan 30 ijoolleen ijoollee jaarsaa garuu gara 100 ni ta'u. Kun hundumtuu achitti sabasamu keessattuu gizee ramadaanaa achitti nyaatu jechuudha fuxuura. Sarraatanyaan achi mana sangeechi kun hin badaa takka amma tasadoo badduu qabamtee mana hidhaa jirti jechuudha sa'aatii kanatti. Waggaan 2 hanga ga'uufitti guyyaa lakkaawwatu jechuudha. Mucayyoon takka bara 2016 keessa dhufte jechuudha. Yemmuu garmaachuu mana san dhufte hanga waggaa 2 fixattutti guyyaa lakkooftee kalee malee dheengaddaa achii galte jechuudha. Mucayyoon gaafa dhuftu kiiloo 80 turte gaafa galtu garuu kiiloo 35 qofa taatee galte. Kana yoo isin jedhu nyaanni hin jiru jechuu dandeechu. Hojiin kun nama keechaa nyaata maal garaatti nyaatu. Bara ijoollee keenya biyya Arabaa nyaanni jiraatee miti appitaayitiin keenya biyya Arabaa nyaanni dhabamee miti soorii appitaayitiin keenya garuu nyaata nuu fudhachuu didee agabuu deemna. Warroota furdatan kanallee nyaatanii furdatan isinitti fakkaatin tokko qilleensi yaada yoo afuufe furdina nyaata nyaatanii furdatan kan jedhanii yaadan jiru jechuudha. Baay'een isaanii qilleensa afuufee malee ijoolleen biyya keenya takkittiin ishee agamma biyya Arabaa erga dhufte nyaattee hangaraa buufattee garaa quuftee deemtu tokkollee hin jiru jechuudha. Ani wanni na gaddisiisu biyya Arabaa keessatti hojjedhe gaafa nasii gale waan itti
boqadhu gaafa dhabe baay'een aaraa jechuudha. Innaa baay'een keenya ni hojjenna birriin keenya maallaqni keenyallee bubbee ta'ee jira hin barakatu maaliif akka ta'e hin beeku jechuudha. Innaa obboloota biyaansi jechuudha wantoota gaafa asii galtan biyya arabaatitti isin deebisuu hin dandeenye. Yoo dandeechanii fakkeenyaaf afaan qabaattanii dubbii dandeechanii akkasumas miidiyoota hordoftanii wantoota haaraa hojjechuu yoo dandeechan YouTube chaanaalii banadhaa isiniin jedhan akka obboleettii tokkootti yeroo isin gorsetti chaanaalii kana banachuu yoo dandeessanii viidiyoo warroota barsiisota hedduutu jira jechuudha. Namoonni akkamtu akka YouTube banatan akka itti fayyadaman hunda'anillee namni na gorsee yookaan walee YouTube banadhu jedhee namni viidiyoo hojjetee na ergee kan na barsiisee osoo hin taane viidiyoota barsiisota waa'ee YouTube akkamtu akka itti banatamanii fi akka itti fayyadaman warroota nu barsiisanii isaanii jechuudha. Isaan jalatti viidiyoo isaanii ilaalee tanan banadhee sadarkaa kanaan gaadhee jira jechuudha. Yoo isiniin jedhu wanti tokkichi wanti kamiyyuu taanaan garaa haadhaa keessatti kan baramu hin jiru. Hundi keenya erga dhalanne uffanne nutti kaawwame waan ta'eef ammallee waan tokko ilaallee hojjetachuu ni dandeenya. Keessattuu warroonni waa laaltanii bilbila lama yeroo qabaattan bilbila tokkoon viidiyoo laala tokkoon immoo waan sirreeffachuu qabdan sirreeffachaa banachuu dandeessu. Tooftaan ittiin sadarkaa kanarra ga'ee isinitti himaa jira jechuudha. Namni yeroo ammaa waan nutti himu jettanii namni isin namatti hin himu jechuudha. Namni yeroo ammaa biizii godha. Nama 100 wajjin bilbila haasa'aa oolurra miidiyaa garaagaraa waan haaraa walaaltee viidiyoo irratti hojjette chaanaalii ati guddifattee asii galtu borumooyyuu carraa jireenya keetii siniif ta'uu danda'a. Mee ilaalaa ijoollee gola madaamii kushiinaa madaamii dhittuun akka keenya anamma ergan biyyaa ba'e waggaa 5 jaaffaa geechan jira. Kaleessa osoo ani iddoo kana jiru ijoollee yuutuubii banatanii jechuudha. Ijoolleen Oromoo kun ijoolleen afaan Oromoo dubbatan baay'inaan gara yuutuubiitti hin bobba'anillee haala hojii hin barre jechuudha. Haala hojii yuutuubii kan bare ijoollee afaan Amaaraatiin hojjetanidha sirritti jechuudha. Gurmiidhaan gurmaaniiti jechuudha kan hojjetanii chaanaaliin gurmii barbaada jechuudha. Isaantu hojjetee itti fayyadamaadha. Yeroo ammaa kanatti immoo dhiiroon ol ka'ee jira. Naannoo dhiiroodhaan kan yuutuubiin kan siniif kaffalu gaafa sadarkaa kaffaltii irra geessanii yeroo takkiittiin gara 190 hiikaa jira. Dhugaan siniin jedha ijoolleen maaliif maraatu addunyaa maa maraatu hin jedhina. Addunyaa maallaqatu maraachaa jira jechuudha. Yeroo takkiitti yeroo ammaa 190 hiikamaa jira jechuudha birri yuutuubii. Kan biltii ta'e kushiina madaamii keessaa ba'ee biyyan jijjiiradha osoo hin taane sammuu koo jijjiiradhee tanan hojii kana hojjechuu nan danda'a jedhaati bilbila harkaa qabdanii yoo waayifni mana madaamii jiraate carraa kanatti fayyadamaa isiniin jechuuf asumarraan affeerraa kooti viidiyoo immoo ijoollee namoota waa'ee yuutuubii barsiisan Abdulaabbii jiru Makoodiin jira akkasumas immoo Naardoos ijoollee hedduutu jira jechuudha. Innaa warroota akkasiisan maqaa isaanii nu barreessi chaanaalii kee jala nu godhi yoo naan jettanii ani isinii barreesse chaanaalii koo jala isiniif hin godha. Viidiyoo isaanii jala seenaatii pileelistii jala seenaatii hunda pileelistii jalatti hidhatu jechuudha. Barnoota yuutuubii jedhu barnoota akkamitti akka yuutuubii banatan tartiibaan jiru barnoota kan jedhu isa san jala seentanii haala sanii sirrii banattanii fayyadamuu dandeessu isiniin jedha. Sanirraa kan hafe immoo hordoftoota kiyya biyyoota ormaa keessatti gabrummaan baay'ee gaafa baay'atetti baay'ee ulfaata. Ani waa'ee yuutuubii isinitti himuun kiyya akka jabaattaniif malee namoonni tokko deemtanii gaafattanii yuutuubiin maal kaffaloomaa isiniif hin kaffalu isiniin jedhu. Jechuun kan akka kiyyaa kan amma fakkeenyaaf ani xiqqoodha kan daawwatamaa hin jedhamu kan akka kiyyaa kunniin. Haa ta'utii garuu waan jireenya keenya takka biyyatti gaafa galle biyya ormaatti akka hin deebine carraan nu ta'uu danda'a jechuudha. Jabaanne immoo yoo hojjenne immoo bakkoota jarroonni waan ga'uu dandeenya. Har'a ijoolleen afaan Amaaraatiin hojjetanii odoggaan guutiin abbaa manaa Finfinneetti ta'u abbaa makiinaa ta'aa jiru jechuudha. Kana warri ta'aa jiran ijoollee kushiinaa madaamii keessa jiran osoo hin taane ijoollee biyya jiranii yuutuubaroota ta'anidha. Kanaafuu sammuu keessan banadhaa biyya jijjiirrachuu osoo hin taane sammuu keessan jijjiirradhaa jechuun asumarraan affeerraa kootii waan nu wajjin turtaniif galatooma laayik sheer godhaa mana kanas ni jira turtii gaarii baay'ee.